Saamicha ajaa'ibaa godina Jimmaa aanaa Guumee irratti raawwataa jiru waan akkaan nama gaddisiisudha. Gara birrii miliyoona 10 wayiiti jedhu gariin gara birrii miliyoona birrii 700,000 800,000 500,000 walumaa galatti gara birrii miliyoona 10 wayiiti jedhu. Egaa innis maali? Buna diimaadha. Buna diimaa kana namoonni maallaqa fa'aa baankii irraa baafachuudhaan yeroo darbe wanni kun har'a gara 5,6 ta'aa jira jedhu. Buna diimaa kana bitanii buna diimaa kana yeroo bitan immoo waldaa dhaabbatee jiru jira warra yuuniyenii jedhame waldaan kun waldaa buna diimaa bituudha jechuudha. Aanaa Guumee ganda Gurboo Dagee fi akkuma godina Jimmaa aanaa Guumee ganda Gurboo Dagee fi akkasumas ganda Boorii jedhamtu irratti wanni kun kan ta'e. Buna diimaa kana hawaasni akka naggaadee biraatti yookiin daldalaa biraatti akka hawaasni gurguranne buna diimaa kana dirqama waldaa kanatti gurgurachuu qabdan jedhanii waldaan kun osoo maallaqa hin kaffalaniif hawaasa kanarraa buna diimaa kana gurgurate. Hawaasni kun gariin maallaqa baankiitirraa liqeeffateetii buna diimaa kana bitaa ture jechuudha. Buna diimaa kana hawaasa irraa gurguratanii maallaqa hawaasaa itoo hin kaffalin har'a gara ji'a 5 jedhu. Ji'a 5 hojjaaf deemaa jira jedhu. Egaa namni kun osoo maallaqa kana yeroo kanatti kaffalanii fi namni maallaqa kana gara gaggalchee waa hedduu hojjetatee of jijjiiraa jechuudha. Maallaqa hawaasaa kana akkuma jirutti fudhatanii bifatanii buna sanas magaazina keessa walitti kaawwatanii yuuniyenii maallaqa nu gadhiisuu jedhanii maallaqa hawaasaa dhowwatanii buna sana fe'anii gurgurachuuf jiru jechuudha. Yeroo darbe kana konkolaataa tokko baasanii gurgurree maallaqa isiniif hin jedhanii yoo maallaqa ittiin bitanii daldalan hin qabne waldaan kun dhiisuu qabani malee ummata irraa saamuu hin qabani jechuudha. Buna sana konkolaataa tokko baasanii gurguranii maallaqa isiniif hin jedhanii maallaqa hawaasaa hin finne. Ammas isa hafee jiru fe'achuuf jennaan hawaasni fuuldura dhaabbatee dheengadda halkan fe'achuuf jennaan halkan sana hawaasni gaditti bahee fuuldura dhaabbatee akka bunni sun hin fe'amne hambisee jira jechuudha. Ammas yeroo ammaa kana guyyaa har'aa walgahii waamanii namoota keessaa waa dubbatan hiniina jedhanii itti walii galanii namoota kana hidhaa jiru. Eenyu kana godhaa jira? Bulchitoota aanaa sanaa fi warra gandaati waldaa kana wajjin ta'uun. Egaa hawaasni kun haqa isaa dafqa isaa maallaqa baankii irraa liqeeffatee buna fidee itti gurguree ittiin of jijjiiruuf namni qotee bulaan of jijjiiruuf ijoolleen ilmaan qotee bulaa of jijjiiruuf tattaafattu bifa kanaan maallaqa isaa dafqa isaa bifa kanaan irraa saamamuu jira jechuudha. Kanaafuu qaamni dhimmi kun ilaallatu yoo dhugumatti jiraatee fi warra kana tattamaan to'annoo seeraa jala oolchee maallaqni hawaasaa kun tattamaan akka deebi'uuf. Sana kan lammataa hawaasni kun bunni sun akka bakka sanarraa hin baane. Bunni yoo har'a gatiin isaa gadi bu'e isin kaleessa kennitanii ji'a 5 dura gatii gaafa sanaatiin maallaqni hawaasaa kaffalamuu qabaa jechuudha. Sababiin isaa bunni kun yoo har'a gatiin dabalee gatii har'a bunni dabale bunnan har'a kan jedhanii gatii har'aa isin kennan. Har'a immoo yoo bunni gatiin isaa bunaa gadi bu'ee buna kana gatii gadi bu'aa gatii gaafa san isinirraa fudhatanii dhiisanii gatii gadi bu'aa har'a isiniif kaffaluun sirrii miti jechuudha. Kanaafiyyuu waan gaafa sana itti walii galtaniin maallaqa keessan atattamaan isinii kaffaluu qabu. Isinii kaffalanii warreen kun hundi jaraa hidhamanii bunni keessan isiniif deebi'ee maallaqni isinirraa maallaqni hafus hisaabamee isinii deebi'uu qaba. Kanaan alatti bunni sun kubbaayyaan tokko bakka sanarraa akka hin baane hawaasni hundinuu tokkummaan dhaabbata. Bakka hundarrooyyuu kan jirtanu hawaasa kanaaf sagalee ta'a. Haqa jiraati, dafqa jiraati, huunnoo jiraati waan ta'eef. Hedduu nama gaddisiisa shiftummaan.